Wa sunnatu ummata al-islaam. Iida dhayxee dhuftee qalta. Sunnaan ammaas namni udhiyyaa godhu an yashhada al-mudahhi udhiyyatu. Udhiyyaa isaa ifii bira jiraachuu qaba. Yoggaa qalu udhiyyaa ifii bira jiraachuu qaba. Yookaahuu wa an yanharahaa binafsi ifumaafuu qaluu irra caala sunnaan. In istaxaa'a yoo itti danda'e. Yoo danda'e garii dhiiga arku dheeysani godha. Dhiiga arku sodaataa mire. Suni yoo danda'e yookaa bira dhaabbachuu qaba. Duydallee galee dhaabbatu garii gaa ni jira. Akka dhalaa jira bar. Ka ija qabatee dhaabbatu hoggaa udhiyyaa qalan. Si galtee bira jiraachuu qabdaa ibaadaadha. Wa in lam yastaxi' falyuwakkil man yanharu anhaa. Birumaa yoo dhaabbachuu dadhabde sin dirqituu nama sii qalu amanamaa itti godhi biraa deemiya. Wa yukabbiru alayhaa wa yaquulu bismillaah wallaahu akbar jettee qalta udhiyyaa yoggaa qaltu. Namni as jirtuu fi haala jirtus qalbii takkaan dhageeffadhu. Bismillaah wallaahu akbar jettee qalta. Bismillaahi rahmaani rahiim jechuun hin dhufneeya. Bismillaah jetta sunnaan Allahu akbariitti ida'uudha yoggaa qaltu. وذبح الأضحية أفضل من الصدقة بثمنها. Udhiyyaa jechuun isii qaluu irra caala maallaqa sii sadaqachuu irra. Warri magaalaa faan garii ka fixriidhaa'uu maallaqa baafna juu, isiidhaas yoo maallaqa firraa hirre ka juu hin dhabamu. Isii maallaqa hiruu irra udhiyyaa isii qaluu irra caala, lianna dhalika amalu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad ikki dalage, akka kana dalage muslimtoonnilleen. Walianna zabaha min sha'aa'ir islaam. Waa qaluu santu, dhiiga gannaquu santu mallattoo islaminaadhaati guyyaa san. فلو عدل الناس عنه إلى الصدقة لتعطلت. Yoo namni hundi maallaquma sii sadaqanna narraa hoodha achi geessa achi qalaa jee maallaqa kannee dhiise, mallattoon islaminaadhaa guddoon ni baddiyaa guyyaa san. Saniif islaamni akkaan irra qaroommachuudhaaf barbaachisaa jaan. وتجزئ الشاة أمة الإسلام. Re'een takka warra manaarraa nama tokkoo fi warra mana saniirraa geessii jaan. Re'ettiin takka dhaltuu taatus korbeessa tahuus warra mana tokkorraa ni geessi. لقول أبي أيوب عليه الصلاة والسلام. Jecha Abi Ayyuub Alansaariirra لما سئل كيف كان الصحابة على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sahabaan nabii rabbi gaafa jiran akkami udiyyaa godhan, nabi Muhammadoo akkamitti udhiyyaa godhee? Ibaadaadha. Ibaada jechuun waa lama yoo qabaatte malee namarraa hin qeebalamtu. Rabbiif jecha ta'uu taaka ومتابعة الرسول صلى الله عليه وسلم. Akka nabi Muhammad dalage sani yoo dalaguu baatte ibaadaan ta'e bakka hin geessu. Saniifi nabiin akkamit dalagee jennee akka nabiin dalage, akka sahabaan dalage dalaguun barbaachisa. Mutaaba'aa jechuun nabi Muhammad faana dhawachuu qabda. Bakka rasuulli, akka rasuulli isiitti ciibse, ablee akkatti rasuulli qarate akkasin laaltee, waan rasuulli yoggaa udhiyyaa jee foon siidhaa akka inni godhe akka kana baruu sirraa barbaachisa. Akkasit dalaydee ibaadaan ta'e bakka sii geessi. Sanii fi arra jabduudha obboleeyyan kiyya ka islaama. Akkana jaan nabiin Abaa Ayyuub kun gaafatee فقال كان الرجل. Kana jaan gurbaan tokko يضحي بالشاة عنه وعن أهل بيته. Reettii takka mataa isaatii fi warra mana isaarrallee ka udiyyaa godhute. فيأكلون. Reettii san ifiifis irraa nyaatanii ويطعمون. Namallee foon sii irraa nyaachisan. وكذلك akkasuma mallee reettii yoggaa jennu hoolaadhaa fi re'ee qaqalloonis ni taati. Ulaagaa isiin geessu insha Allah itti dhufuu teenya. وتجزئ البدنة والبقرة. Namni loon yookaan gaala qalu horiin tokko warra mana torbaarraa ga'a. عن سبعة أهل عن سبعة nama torbaa fi وعن أهل بيت. Warra mana torbaarraa ga'a. Gaala tokko yookaan namni torba loon tokko, dibicha tokko yookaan goromsa tokko yoo walin bitate, mataa jara abbootii manaa torban sanii fi warra isaanii irraa geessii yaa udhiyyaa ni geessi, gaala ta'us ni geessii jaa. Akkana jaan hadiisaa irra jira ammas. لحديث جابر قال حججنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. نبي ربي توجين حجي قونيت فنحرنا البعير عن سبعة. قال نما تربرا قليا والبقرة عن سبعة. Loonis nam torbarraa warra mana torbaarraa udhiyyaa goonee jaa Jaabir. وأقل ما يجزئ أمة الإسلام. Irra xiqqoon udiyyaadhaa, wanni udiyyaadhaaf namaa ta'u irra xiqqoon siidhaa من الضأن ما له نصف السنة. Hoolaa yoo bitatte. Waan cinaa amataa sii gahe tahuudha qaba hoolaan. Udiyyaa namni niin godha ju. Hoolaan kee hoolaa nisfii baatii jaha gahe. Wawal jaz'u liqawlii Uqbata ibnu Caamirin. Ammaa fil baqari, loon keeysan maalahu sanataan, loon amata 2 fixe tahuu qaba. Horii amata 2 fixe, horii dhalaa tahuu, jibicha tahuus, horii bakka tana shari'aan dhiiraa fi kormaa fi dhalatti addan baaf. Ni gaya reettiinis dhalaa fi kormatti addan baaf. Hoolaalleen akkasuma. Irra caalaan gaa haa tahulleedhaa malee ni gayaa jechu. Horiin amal 2 ga'uu qaba. Ammoo gaalli maalahu khamsu sanawaati. Gaalaan bite jennaan gaala amata 5 irra naannawe tahuu qaba. Lihadiisi Jaabiri radiyallahu anhu. Jaabirii akkana jara. Jaabiri ibn Abdullah qaala qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Nabiin Rabbii kana je, laa tasbahuu illaa musinna. Musinnaa malee hin qalinaadhaaya. Akkana je, illaa an yu'assira alaykum, yoo isinirra jabaate malee, yoo biti fatasbahuu jaz'atan min addaani, yoonii fi musinnaan isinirra jabaatte hoolaarraa ka ilkee cabse yookaan ka baatii jahaati bitattanii gootanii je. Ba ilkee cabsuun qoftii sharxiin taatu. Hoolaan baatii jaha geenyaan ni gayaa jan, ilkee cabsuun sharxiidhaa miti. Arba'un laa tajuuzu al-afdalu min al-adaahi jinsan, irra caalaan udhiyyaadhaaf karra caalu maaltu barbaachisa jennaan, gaala, eeganaa loon godhu, eeganaa horii amata 2 guuteen, summa al-ma'zu, hoolaa itti caala sadarkaa sadaffaatti. Yookaan re'ee qaqalloodhaa yaa. Saniif wal afdalu minhumaa siiqatu samni, jara kana sadeen kanaan afran kanarra kamturra caala, Rabbi bira darajaan isaa kamturra caala jennaan, assamnu aksaru lahman, udhiyyaan tee ta foon sii gabbina hedduu qabu, ta foon bareedaa qabdu. Alaklu khalqata alhusni manzaran, ta yoggaa laalanillee nama gammachiiftu, waan hokkoo da'iifatan ta'in, bareedduu ta nama gammachiiftu, tanaa irra caalaa Rabbi biratti. Gabbattuu diriirtuu siif haa taatuu ija. Tuunillee numa geessii beekadhu gaa, maallaqni kee xiqqaa yoo ta'e ati akkasitti irra caala jenne numa teessi magaalatti deebisu jechuu miti. Qalloo. Amma al-arba'u laa tajuuzu fil adaahi. Waa afur ammoo udhiyyaa godhuuf hin taatu. Kamaa fi hadiisi Baraa ibnu Caazib radiyallahu anhu. Akkana jaan, qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam, nabi Rabbi kana je, arba'uun laa tajuuzu fihi al-adaahi. Waa afur ta udhiyyaa godhuun taatuuya. Al-awraa'u al-bayyinu awaaruhaa. Beeyladaan ballaan ta balloominni sii ifa bahaadhaa ta'e udhiyyaa siin taatu. Irrachi geessite qodhaadha tun jedhanii, akka gandi keenya dur qodha jee, ta miilli laamshoodha yookaan ta maarree takkaa jedhaan tokko yookaan ta ija dhabde ichirraan geessa jedhanii, akka gaafa moolidaa irra geessanii san hin taatu tun. Si galtee? Ta balloomina hin qabne, irroomina guutuu, irroomina tan qabne. Wal mariidul bayyinu maradu'a. Ammas dhukkubsattuunis udhiyyaan taatu, ta dhukkubni irraa mul'atu. Qoonqoo nyaachuu tan dandeenye, bishaan liqqi dhuguu tan dandeenye. Wal arjaa'ul bayyinu arajua, hokkoltuun hokkollisiidhaa ifa bahaa ta'e, ta beeyladaa wajjin likki yoggaa deemtu hin deemne udhiyyaan taatu. Ammas isiin cabxuunis yaa. Wal ajfaa, huqqattuulleen hin taatuu yaa. Ta dhuka fixatte jechu. Dulloomtuu tana udiyyaan godhe jettee numan deddeeminiin yaa. Ibaadaadhaa miree wooma bareeddu gootaa jaaban. Wal udhiyyatu anil mayyiti, udhiyyaan ulaagaa afran kana yoo sii guutte tee gabbattuu taanaan, tanarraa qullaa taanaan ni taatiya. Wal udhiyyatu anil madiyya, udhiyyaa dhiiroo nama akkamirraa godhan? Udhiyyaan warra du'erraa hoo godhuun ni taati dhiiroo? Abbeetirraa ka du'e, ummaa teetirraa dur udhiyya godha irraa gootamoo sumaaf irraa godha dhiiroo? Laha ahwaalun, ulaagaa hedduu qabdiyyan nama du'e irraa godhuun. الحال الأولى إذا كان إنقاذا للوصية فهي صحيحة. Yoo ka dhaamsa nama keetii ka gaggeessitu taate humaan qabduu jan. Dhaamsa abbaa keetii ilmaati dur godhaa ture, ilma kiyyan dhiisin, waan qabeenyi kiyya si bira jiruun abadaraa yoo siin jee, dhaamsa abbaa keetii bakka oolchite, abbeetirraa goonaan ati firraa goote. Humaa waan qabduu wayasilu ajruhaa ilal mayyiti inshaa Allahu ta'ala. Sawaabni abbatti illee ni gayaga. Abbatti illee ni gayaa. Maaliif jennaan ilmi dhaloota facaa abbaa haadha abbaadhaati. Waa sadii qabri ilmi namaa hoggaanii fi du'e qabrii isatti waa sadi malee, waa sadii qabrii geessee jalaa dachaan takka malee, waa sadi malee hundi jalaa dachaati. Ilma isaa kan dhalee dalagee fi wanta ilmii tan nama barsiise yookaan sadaqaa waqafe jechuudha. Saniif ilmini faca abbaa waan ta'eef waan dalayde wasiyyaa abbaa udiyyaa yoo goote ni geesse. Amma gaa ka abbaarraa hin godha juhuu waa xiqqaachuun oolu ifumaaf hin godha jenna. Hukumii tana beekaatuma keessa gasseenne malee ni xiqqaate jechuu kiyya gaa tokko tokko ka abbaa fadhu ni jira. Sawaabni boru qaltu sunilleen ati jechumaaf jenneen je. Lammaffaan an yanfarida almayyitu bil'udhiyya tabarru'an fahadha laysa min as-sunnah. Ammoo abbaa qofatti niyattee akkanuma ifuma abbaarraa hin qalayattee godhuun sunnaa keessa hin jirtu. Sawaaba kana ammoo wali sherresiiftee aboo sawaaba siidhaa namaan nyaachisu kana abbaa kiyyattis yaa rabbi naa geessi jettee du'aayii gootee fi fi sherresiisuu waa humaan qabduu jaan. Ummata al-Islaam. Udhiyyaan in adaha arrajulu anhu wa an ahli beeytii wa nawaa bihim alhayaa'a wal amwaat. Nam tokko yoo udhiyyaa godhe ammaas warra mana isaarra, mataa isaarra, warra isaanii ka du'e hundarra yoo ka godhu taate fayurjaa an yashmilahum alajru insha Allah. Rabbiin sawaabni haadha abbaa isaa keessa dura deemellee sawaaba isiidhaa kana ga'uuni ni malaaya. Namni shakkii bakka tanaa qabu التفضيل في الأضحية عن الميت dhayxee laaltaa jechuudha. Warri garii tokko tokko arra dhiiroo taliilaa fi gabaadha himuu deemaa hajuu dhabamuu nu bannee beekte gabaa dursan haboo lafaa kaasee hii akkanaan hin jenne kitaaba san laaltan warra qaala je'een baanaa beekadhu gandi kunumaatiif. Insha Allah. التكبير يشرع ammas ibaadaadhaa sa'aan salaataallee geesse gabaabsaatiin jira insha Allah dhiifamaa wajjin. التكبير يشرع التكبير في فجر يوم عرفة. Udhiyyaan kanaan irraa raawwatamti. Takbiirtaadhaa itti aana ammaas. Takbiirtaan silaa ganama kana subiirraa eegaluu qabdiya. Ganama kana subiirraa eegalteet guyyaa kana salaata booda hundarra takbiirtaan godhamuu qabdi ibaadaadha waan guyyaa hanga kana godhamu. Ammas naamusa nama iida deemuuti. الذهاب إلى المصلى العيد ما ماشيا hoggaa iida deemtu ganama makiinaan deemuurra yoo miilaan deemte sawaaba irra qabda. والسنة ammaas gidirree iidaa keessatti إلا إذا كان هناك عذر في مطر مثلا فيصلي في المسجد. Iidammaas dirree salaatuudha yoo uzriin roobni faan jiraachuu baate muslimaa wajjin dirree baanii salaatuudha. الصلاة مع المسلمين. Salaanni iidaa kun muslimtootaa wajjin salaatam. واستحباب حضور الخطبة. Ammaas ibaadaa waan ta'eef dirree khutbaadhaa bakkatti khutbaan godhamtu gorsi ka eega salaanne booda nama gorsan sani malee hachi duraa sunnaa keessan jiru bar da'awuma godhu jiran malee. Si galtee kan ati fardeessuu qabdu khutbaa iidaa ka eega salaata saganne imaamni ol ka'u sun santu ibaada sii lakkaawama san dhageeffadhuu yaa. Feetu gara boodaa aani ichi aani amma nuti dogoggora qabna. Teenyee ganamaan dhaynee yoggaa khutbaan imaamni ol ka'e oriina duuba ibaadaa dhiifne jechuudha. Yoo dhiifi iida dura gorsa san dhiisan amma sun ibaadaadhaa taa'uun dhabdanii isin. Iida duratti baarakallah Allahu akbar كل عام وأنتم بخير tajaan sun isin sun ibaadaa jechuun dhabdan. Suni sunnaa keessa hin jirtu gaafa rasuulaa ichi dura gorsee hin jiru nabiin. Khutbaa qofa godhe amma da'awaa akka namni walitti dhufuuf da'awaa godhu jiran malee tan ati si jabeessuu qabdu khutbaa iidaati. Khutbaa iidaa qaceelloo jabeessi siin jaa. Kitaaba si dhaamaa ban nabi Muhammad sunnaa nabiitiin si himu jira. Ammas مخالفة الطريق أخي الإسلام. Sunnaan iidaa karaa wal dhabsiifteet karaa dhayxeenii fi ka dhufteen wal dhabsiifteet dhuftaa jaa. Qabxiin jahaffaadha التهنئة بالعيد. Dhiiroo iidaa wal gammachiisuun ni jira moonjuu. عيد مبارك كل عام وأنتم بخير jechuun ni jiraa yaa sunnaa gaafa rasuulaatis warra baranaa kabara hedduu akka jennu kan iida barakaadhaa isinii haa godhu jechuun kun ni jirtii jaan. Yoo nam tokko hin ji'inis sunnuma dalage. Yoo ji'ees sunnuma dalage. Yoo usees maa ustaa. Shari'a balleessite hin jennuun, numa jirti, wooma sunnaa keessa hadiisuma dalage. Maan jenne je'ee nama dirquudhaafis hin danda'u. Jechuudhaafis dhiisuudhaafis maa dhiiftaas jennee nama dirquu hin dandeenyuuya. وعلى المسلم معرفة الحكم. Namni islaamaa irratti hukmiilee ciidaa akkaan barachuudhaaf barbaachisa shari'aa islaamaa irraa. وأنه يوم شكر, guyyaan kun guyyaa galata Rabbi itti galchan. Saniif hedduu akkaan ibaadaadha jabaannee jaaniba waan ayyaamu tashriik keessa dalagamu beekuudhaatu barbaachisa. Warra iiddi isaanii irraa qeebalamtu Rabbi nu haa taasisu, warra kadhaan irraa qeebalamtu Rabbi nu haa godhu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على الهادي الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، وختاما، أمة الإسلام، xumura irratti، لا ننسى أخي المسلم أن تحرص على أعمال البر. Obboleessa kiyya ka islaamaa, akkuma duraanuu toltuu dalaydu, arraas mana kee qofa keeysan jiini kheyrii hedduu dalayda. Tola ooltummaa ta'e ammallee kan irraanfanne gaarii dalaguudhaan rahima kee maxxanfachuu, akkasuma وزيارة الأقارب, ayyaana guddaa kana rahima kee ziyaaruus akkan irraanfanne. وترك التباغض والحسد, walii quudhaa, dadhabbii, wal jibbansa if keessaa baasuu danda'uu qabda. Obboleessa kiyya ka islaamaa, jibbaa waan jedhu. وتطهير القلب, qalbii ta'e wal jibbansarraa, namaa quudhaa, dadhabbiirraa kanarraa qulqullii ta'uu qabdaa. Yaa guyyaa kana keessatti akka raahaadhaa dholtu, akka zikrii bareedduu gootu, ati qomti ta'e balloo ta'uu qabdi. والعطف على المساكين, guyyaa kana keessatti nama dadhabaa, harka qalleeyyii hedduu rifannoota godhuufiin nurraa barbaachisa. والفقراء والأيتام, nama hiyyeessaa fi ijoollee haadha abbaan qabne akka yaadachuu sirraa barbaachisa. ومساعدتهم, isaan gargaaruullee sirraa barbaachisa. Gammachuun mana kee seente tun mana isaaniillee akka seente itti yaadiya. Akka mana isaaniillee seente itti yaadii qabdaa siin jaa. Saniif أمة الإسلام, hedduu akkaan barbaachisu jira, irra barbaachisa. Gama xumuraatti, namni udhiyyaa godhuu qabu foon udhiyyaadhaa bakka sadii qoodamaas ni jaan. Waan inni irra taree jira. Ol kaayachuun inni jirtis jaan, akkasuma guyyaa san nyaachuun inni jiri jaan, sadaqachuunis irraa jira. Foon jiraarraa miskiinaaf haa manatti godhatu jettee inumaahu nyaachiftee mana nyaachisuurra, mana keetiif fiddee nyaachisuurra, lafeedhaan wajjii yoo kanniteefi sawaaba irra qabaayaa. Bakka sadeen sanii qooduus akkan dagan. Hoggaa udiyyaa qaltu, kalloon udiyyaadhaa hin gurguramtu, numa sadaqatta. Kalloo udiyyaadhaa hin gurguriniya. Namticha qalu ammoo foonsaa ujuraadha kannitaaf malee ka maallaqaan qalu foon irraan fudhatuuya. Foon udiyyaarra namtichi qalu dhageessami, maallaqaan jazzaaraan qayraa fiddee yoo maallaqaan qalchiifte, maallaquma isaa fudhatee deemaa. Foon udiyyaadhaa irra isaarraa hin baqa'u, yoo namni immoo tabarru'a yoo kaqale jiraate malee. Warri garii maallaqaan qala. Warra maallaqaa san shari'aa jaaga foon irraa nu dhorkitanii jettanii akka booda biraa nutti hin baafne. Shari'aa jaa qaltuun eega maallaqa fudhatte ibaadaadhaa miree, ibaadaan akka Rasuulli dalage dalayna. Namtichi suniif maallaquma fudhataa. Foon bakkuma Rabbiiti, yoo Rabbi sii kanne barbaaddatte. Duraanuu foon hajaan qabu barinni si galee. Foon udiyyaa akkas godhuu qabdanii, halloo si hin gurguramtu, ni sadaqattaa jaa. Saniif insha Allah warra sunnaalee hundaa'uu faana dhawee ibaadaa qaceelloo godhu Rabbi nu haa taasisu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.